Bismillah, assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Inshaallah arraas zikrii bareedduu addaa takka qabannee dhufne. Zikriin tuni haalaan laaftu, suuta hedduu miti. Inshaallah zikriin nuti faayidaa gurguddoo qabdi. Nama beekee itti fayyadamu Rabbi nu haa dhagee nu haa godhu. Nama dhagee itti fayyadamee obboleeyyan keenyaaf kaaniif share godhee barsiise Rabbi nu haa godhu. Zikriin nutiif dawaa. Zikriin sheyxaana nurraa ariiti. Balaa, dhukkuba, cinqii, waan hamaa nu miidhu hundarraa najaa nu baasti. Zikriin fayyaadhaaf dawa. Qaama keetiif dawa. Nama sitti si dhihaatuuf dawa. Nama si bira jiruu fi ollaa keetiif hundaaf dawa. Dawaa gurguddoo. Wallaahi dawaa jechumaan jettee argattu. Wallaahi amantiin takka hin qabdu gaa beektan. Amantiin takka illeenuu kana hin qabdu. Amantii tiyyaaf ta'e malee, amantii Islaamaa malee. Wallaahi galata Rabbiif galchi. Ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa zikrii nuuf buuse. Ka zikriidhaan balaa hunda, waan hamaa hunda irraa fageessinee akkasumaanuu Rabbitti dhiyaannee shayxaaninis nu dheessu. Akkamitti tola? Zikriin irraa takkana jettu. Laaftu takka. Khawlaa binti Hakiim akkini jette. Nin dhagahee jette. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam gizee ji'u. Namni tokko odoo imaltuu ka'ee deemuu yoo dhaabbate, namni san zikrii tana yoo je'e jette. Bakka dhaabbate sanirraa yoo tana zikrii tana je'ee hamma bakka sanii deemu, hamtuun takka, balaan takka, dhukkubni tokko, cinqiin takka, rakkoon takka isatti hin dhuftu, isitti hin dhuftu jedhe. Nama zikrii tana yeroo imaltuu keessa deemee dhaabbatee zikrii tana je'e jette. Akkana jette zikriin, akkumaan je'e laaftuudha. A'uudhu bikalimaati Allaahi taammaati min sharri maa khalaq. Irra deebina. A'uudhu bikalimaati Allaahi taammaati min sharri maa khalaq. Ma'naan akkana jetti. Ani Rabbittiin maganfadhaa addunyaa bareedduu gaarii tana ta Rabbiin uume. Ammaasis ani Rabbittiin maganfadhaa balaa sheyxaana, shirrii, sharrii, histii, waan badaa hunda waan Rabbiin uume irraa ani Rabbumattiin maganfadhaa jetti. Hayyee, wallaahi laaftuudhaa miti? Kanaafuu waan hunda Rabbitti maganfanna. Namni tokko bineensarraa ni ceha. Waan hamaa hundarraa ni cehee fagaata. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irraan fagaatu, jala ceeta malee, jala dhokotta malee. Rabbi najaa nu haa baasu. Fira keenya, ollaa keenya, aalii keenya hundaa Rabbi nagee nu haa godhu. Inshaallah.